Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Torbee dabre maal barannee ture sa? Isinirraa namni yaadatu jira? Namni isinirraa yaadatu ni jira? Mee na yaadachiisa. Hin jiru namni isinirraa yaadatu. Dagattaniittu? Ayyee. Tayyib. Bareedaadha. Torbee dabre mata duree waa'ee maddiidhaati barachaa turre. Maddii jechuun gaa akkuma torbaan dabre dabarsine maddii maaliif maddii ja'aniin kaju'u irraa laallee turre eenata isaatii fi bakka meeqatti akka bu'us adda baafannee turre. Maddiin anwaa'a qabdi, eenata lama qabdi, asliyyi fi far'iyyiidha. Waa'ee asliyyiidhaa laallee turre. Asliyyi gujaan وهو الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به waan isii malee hin dhaabbanne zaanni harfiidhaa yoo isiin hin argamin yoo isiin hin jiraatin zaanni harfiidhaa dhaabbachuu hin dandeenye. Suniini asliyyii jaaniin jee. Hayyee. Farciyyii tajaamtu wahuwa maa kaana bisababin waan sababaadhaan argamu min ijtimaaci harfi ilmaddi bihamzin aw sukuun harfiin maddiidhaa yookaan argamuudhaan takka harfiin maddiitiif hamzaa wali qabamuudhaan yookaan ammoo sukuuninii fi harfiin maddiidhaa bakka takka keessatti jecha tokko keessatti wali qabamee argamuudhaanii jee. Sanirraa gabbuusnee lakkooynee turre. Akkasuma gabbuuneetu ammas itti fufna dhawaatan jechuu inshaallah barumsa irraa keessatti. Ayyee. Tayyib. Naaf obsaa guutuu akka. Tole. Asliyyi ka ja'amu almaddu xabiiciyyi takka, maddu badal, maddu ciwad, maddu silatu sughraa jenne. Farciyyi jalatti ammoo ta argamtu alwaajibul muttasil, maddul waajibul muttasil ta ja'amtuutu argama farciyyi jalatti. Taan jaa'izul munfasil ja'amti. Jaa'izul munfasil ja'amti takka. Inni taan ammoo wayalhaqu bihi maddu silatul kubraa leen jaa'izuma wajjin wal qabee lakkaaween jee. Kaan maddu silatul asilatul kubraa, sorry, allaazim, maddu laazim ja'amti. Taan maddu liin jetti ja'amti. Taan maddu caaridu lisukuun ja'amti. Eegaan fi gabbuune duba almaddul asliyyi, maddul asliyyii tajaamtu sun waliin laalla quraana keessatti gabbuune jechuu. وهو الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به isiin harfi zaanni harfiidhaa dhaabbachuu hin dandeenye yookaan argamuu hin dandeenye yoo isiin hin jiraanne argamuu hin dandeenye sun kunoo karmaa gadii kana maddul asliyyii tajaamtu sun akkasii gadii kanaa jee. Walaa yatawaqqafu alaa sababin min hamzin aw sukuun isiirra dhaabbattee harkisuu hin dandeessu harakateenii ol yoo sababa hamzaan argameen maletti yookaan sukuunni argameen maletti harkisuu hin dandeessu. Walaa yumaddu illaa bimiqdaari harakateyn asliyyiin harakaa lamaa ol hin harkifamtu jee. Harakateynii ol. Harkisuu hin dandeessu asliyyii. San waliin laaluuf deemna gabbuunee jechuun. Almaddu xabi'iyyi tokkoffaa irratti madduun xabi'iyyii jenne. Maddu xabi'iyyii ta ja'amtu huwa maa lam ya'ti qablahu aw ba'dahu hamzun aw sukuunun mithla qaaluu yaa Muusaa maddiidha kani isii dura hin dabrin yookaan ammoo isii boodaan hin dhufin hamzaa fi sukuunni jecha takka keessatti qaaluu gotu qaaluu qaaluu qaa gotu achirraas ni fudhatta luu gotus waa fudhatta yaa Muusaa gotus yaa bakka ittu kanarrattis ni fudhatta Muusaa hattu kanarrattis waa fudhatta saa asirrattis ni argama jechuu. Maddul badal ka jedhamu ammoo huwa an yaatiya qabla harfil madd hamzun mithl argamuudha yookaan dhufuudha jecha harfii jalqaba irratti hamzaan argamuudha jee harfii maddiidha argamuudha. Huwa an yaatiya qabla harfil maddi hamzun harfii maddiitiin duratti hamzaan dhufuudha mithla Aadam jechuu akka Aadam Aadam fakkeenyaaf Aadam bakka inni kanatti hamzaa dura dhufe harfii maddiidhaa maali sila alifi Aadam hugattu asitti maddul badal jedhaniin jechuu maddul badal ta'eeti argama asliyyii jala gara yookaan ammoo uutuu uutuu jettama waaw hamzaa dura dabre waaw hamzaa dura dabre uutuu hugattus maddul badal ta'a bakka kanatti. Misaala aliifis siif dhiyeessa, waawii siif dhiyeessa, yaa'ii siif dhiyeessa. Qubeelee maddii sadeen irraa hoo jechuudha. Inni kaan iimaanaa iimaa ii hugattu yaa dura maaltu dabre? Hamzaa dabre. Qubee maddiidhaa akkasi boodaan dhufe. Iimaanaa itti fakkeenyaaf asirratti maa bakka jiru kanarratti maal ta'a? Madduun xabi'iyyii tahaa jechuudha. Akkuma yaa Muusaa jechuudha. Madduun xabi'iyyii as keessatti ni argama. Kaan maddul ciwad maddul ciwad achi dabarra. Misaalonni isaa kanaadha jechuudha. Quraana keessatti kunii fi isinii dhufe. Bifa kanaan adda baytan. Maddul badal ka jedhamu huwa an yaatiya qabla harfil maddi hamzaan dabruudha. Maddul badal yoo hamzaan dura hin dabrin ka biraa yoo ni fi dura dabre maddul badal ta'uu hin danda'u hamzaa qofa. Maddul ciwad jedhama kaan ka sadaffaadha. Huwa maddun fi haalatil waqfi ala tanwiini nasabi mithlu ghafuuraa ghafuuraa maddul ciwad fakkeenyaaf darsii jaffaa keessatti gaafanii fi eegaltan abadan abadaa jettanii barattan maaliif bakka sanitti maal argamsiiftan ciwad argamsiiftan maddii takka argamsiiftan jechuu tanwiina fathateenii sanirraa maddii takka argamsiiftanii jechuu rahiimaa akka jechuudha shakuuraa raa asi fathateeniin kun maaliif jijjiirama maddul ciwad ta'eeti argamaa jechuu haala waqfii irratti tanwiinni jijjiiramuudha yookaan tahu garagalfamuudha gara maddul ciwaditti dhaabaa gootee argamsiisuu irratti jechuu. Kaan maddu sila maddu silatu suqraa tajaamtu suni maddu silatu siqraan huwa maddun khaasun bisilati haa'i damiir التي للمفرد المذكر الغائب وهو ينقسم إلى قسمين مد سلا خجام خنس بكلام قودمتيسين haa dubbii wal jala harkisu haa damiiraa sanirraa ee argama. Inninis bakka lama qooda lama qabaa jee. Maddu silatul kubraa fi silatu suqraa qaba. Maddu silatul kubraan maddu silatu suqraan dura kana laalla. Maddu silatu suqraan wahuwa an allaa ya'ti ba'da al-haa'i hamzatu qax'in jechuun waani eega hamzaa ani eega haa damiiraatii haa guusin hin jaallaan haa xiqashaa kan agartan lahuu maa gotu lahuu haa san cinaa waaw xiqqashaa tokko jira waaw xiqqashaa tokko jira lahuu gotu haa san boodaan وهو ألا يأتي بعد الهاء. Eega haan argame hamzaan dhufuu dhabuudha jee. Hamza tuqaxiin. Hamza tuqaxiin yoonif ka dhufu ta'e immoo maal ta'a? Maddu silatul kubraa keessa galuu deema jechuudha. Fakkeenyaaf kitaabuu kitaabahu waraa'a dhahrii jetta fakkeenyaaf kitaabahu waraa kitaabahu waraa haan san harakateen hin harkifama maddu silatu sukuraa jedhama. Haya misaala kubraadha maddu silatul kubraa huwa an ya'tiya ba'da al-haa hamzatu qax'in hamzaan qax'iidhaa argamuudha jalqaba harfii lammaffaadhaa irratti jechuudha. Jalqaba harfii lammaffaadhaa irratti kalimaa waahidaa irratti argamuu hin danda'u kuni quba qabaadhaa kalimatayniidha. Maa lahu akhlada jedhama jechi kun lamaan adda jecha lama jecha lama jecha duraa aakhira irratti argama haan damiiraa kuni ammoo hamzaan hamzatul qaxii kajaamu kuni jecha lamaffaa jalqaba irratti argama jechuudha. Maa lahu akhlada akhlada maa lahu harakaan isaa arba harakaat aw sitta harakaat. Yuuthiqu wathaaqahu ahad yuuthiqu wathaa walaa yuuthiqu wathaaqahu ahad jette. Asitti مد الصلة الكبرى تا ويلحق هذا القسم بالمد الفرعي مد الفرعي جل قال خوني مد الصلة الكبرى خام اسني بساجر خوني صلة الصغرى دان ولت هدا وان تهب بك تكفي دي ملي قري اني قالوا مد الصلة اني مد الفرعي جل قال جچو اقسام مد راوني برججر مد الاصلي في فرعي اصلي الرجل اصلي خيث مالي في جنان Maddu silatu sughraa tanaan walitti wal fakkaata walitti dhiyaata. Saniif asitti ibsa godhuudhaaf harma fidee jettaniini. Inshaallah barumsa irraa haga kana qabattanii yoo nifi qo'attan sirriitti bareedaadha. Qubeen maddiidhaa sadeen akkasuma waa'ee liinii lamaan sirriitti adda baafattanii yoo nifi barumsa kana qabachaa quraana keessatti shamaddadaa dubbisaa deemtan baay'ee bareeda jee yaada. Allah subhaanahu wa ta'ala a'lam.